Takkaami 100, dhibbi sun takka takkaan sirraa baate, aniin kafaru hin jiru, yoo feete nyaadhu, yoo feete dhiisi. Dullattii ta, miciyyoo takkaatu sokke jaarsa jalaa. Mee qissaa tokkon si hima. Sokkaa ni beeytami, jaartii jaarsa jalaa baddu. Sokkite. Sheekni tokko galchuuf dhaqe. Wanni irra wal lolan maali? Salaata salaatuu didde. Salaata salaatuu dinnaan wal lolan. Yoggaa wal lolan ni sokkite. Sheekha tokko galchuu dhaqe. Amma sheekha maqaan himu. Sheeyni galchuu dhaqe. Haati miciyyoo asuma baatee sheekha dura gatteessi. Dhaga'i sheekha jette. Ta miciyyoo irraa galchuu deeman soddaatiin asuma baatee gatteessi. Dhaga'i sheekha jette. Naafi abbaan Mahaammad arrii tana wajji filanne, takkaa salaata jecha wal lollee hin beeynu jette. Salaata isaa isaa salaatti moo ilmoo isaa isaa guddifti jettee bara. Arrii tana filanne naafi abbaan Mahaammad. Takkaa salaata irra wal lollee hin beeynu. Eeshuuf dhugaa siiti. Dhuga baanti. Takkaa loltee hin beeytu. Dhuga baanti. Takkaa aartetuu hin beeytu. Dhuga baanti. Takkaa mufatte illee hin beeytu. Haadha saadii irra jabdu. Isaan kana hunda irra haadha saadii jabdu. Maa mucaan kiyya amana jettee guyya 3 nyaata diddee nyaata lagatte. Guyyaa sadaffaa gaggabde, laafte. Mucaan bira dhufe Sa'ad. Naa dhaggeeffadhu bakka kana. Sa'ad bira dhufe, isii laafte. Yaa ummaa je'een duuba. Yaa ummaa, odoo lubbuu 100 qabaatte, takkaami 100, dhibbi sun takka takkaan sirraa baate, aniin kafaru hin jiru, yoo feete nyaadhu, yoo feete dhiisi. Amma si galee dubbiin? Lubbuu takkaami dhibba takka takkaan cinqamtee, dhibbi takka takkaan sakaraattee, takka takkaan takka takkaan sirraa baate, aniin kafaru hin jiru. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Hoggaa dubbiin hadhooytee garte gaddaafa jetteetuma ofirraa. Ee miskiina wallaahi. Gaddaafa ilmoo akhiru zamaan gaddaafa jechaa duba akkam taate ni duuti. Aayaanni kun sanirratti bu'e. Sa'ad haadha isatti aaqqii tahe oduun jettu hoggaa kaate, haadha isatti mataa jabaate oduun jettu yoggaa kaate, وإن جاهداك أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Waan kanaa alatti haadha abbaan mootiidha duba. Waan Rabbiin jibbutti waan sin ajajiniin ajajni haadha abbaa keetii يا رب أمي وصلاتي. Ni beeytaa Jureeji? Hadiisa Jureeji isan laale. Nama hedduu Rabbi gabbaru. Isaa salaata jiru, guyyaa tokko Rabbi isa mokkore. Haati isaa hoggaa dhufte salaata jira. Yaa Jureej, ala dhaabbatte salaata jira. يا رب أمي وصلاتي, yaa Rabbi, haadha tiyyaa fi salaanni narra wal qabe, salaata keessa dubbatuun hin ta'u, haadha tiyyaa na yaamti, haadha ofii jalaa owwaatu waajiba, malli kiyya maali je'ee rakkate. يا رب أمي وصلاتي. Inni kun ibaaduma godha malee beekumsa shari'aa hedduun qabu duuba. Silaa ja'an ulamaa'iin hadiisa kana yoggaa fassaran, silaa Jureeyji sunnaa inni salaatu sanirra silaa haadha jalaa owwaatutu irra turee jedhu. Jureeyji waan ibaadaa malee beekumsa shari'aa hin qabu duuba. Aboo, akkamii salaata Rabbii keessa dubbatan jee salaatatti fuute. Guyyaa birootis numa deebite, mokkoraadha, salaatuma jira. Guyyaa biroo deebite, salaatuma jira. Ahaa, edaa inumaa yoo yaamellee na jalaan owwaatu, mucaa hanga fuula sharmuuxaa si dhaabutti Rabbi sin ajjeesin jette duuba. Eeshuuf laa wallaahi, fuula intala gaddaafaa gumnaa jedhaniin, intala badiidhaa, hanga fuula sii si dhaabutti Rabbi sin ajjeesin jette. Iqeebalamte wanni sunitti. Odoo haqa ta'uu baattee ni qeebalamti? Waan Rabbi jibbuu gaditti haadha abbaan kee gooftaa keeti. Hin dogoggorin. Bakka tana yoo dogoggorte dubbiin baddee beek. Qabeenyi kee, jiruun tee ta haadha abbaa keeti. أنت ومالك لأبيك. أنت ومالك, atii fi wanni ati horatte ta abbaa keetiiti. Ta haadha teetiiti. Kan akkasin naa qabi, miilli xiqqaan lafarraa ol deemtu bakki tirraa milkaawan ibaadaa Rabbiitii fi ajaja haadha abbaa ofii fuudhuudha bakki milkiidhaa.